Mani Hungariati. Itoophiyaatti namoonni vaayirasii koronaan qabaman 5 dabalataan argamuun ibsame. Biyyattiitti hanga oduun kun qindaa'etti lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamanii 43 guddachuus ragaan Inistituutii Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa irraa arganne ni ibsa. Magaalaa Amboo fi naannawaa isheetti gurmuun barsiisota Yuunivarsiitii Amboo, hakiimonni Yuunivarsiitii Amboo, bulchiinsi magaalaa fi godinaa akkasumas waajjiraaleen eegumsa fayyaa godina Shawaa Lixaa fi kan magaalaa Amboo tatamsa'ina koronaa vaayirasii irratti hubannoo kennaa jiru. Gurmuun kun magaalota godina Shawaa Lixaa jiranii fi baadiyyaalee tooftaa koominikeeshinii garaagaraan dhaqqabee barsiisuuf karoorfatee hojii barsiisuu itti fufee jira. Hojiin kun kaka'umsa Yuunivarsiitii Ambootiin kan eegalame yoo ta'u dhimma kanarratti pirezidaantii Yuunivarsiitii Amboo Dr. Taaddasaa Qanaatee bilbilaan dubbifneerra. Amma mallee waanuma wal fakkaatu gara baabbichiin deemaa jira. Wanta kana gaatanii kaka'umsa fudhate Yuunivarsiitii keessa. Eegumsi fayyaa godinaa, eegumsi fayyaa magaalaas akkasuma bulchiinsa magaalaas kan godinaa irratti hirmaatanii jiru. Yuunivarsiitiin keenya hospitaala qaba. Kan riferaal hospitaala qabna. Hakimoonni keenya illee irratti hirmaatanii dhukkuba kana akkamitti akka darbu manni keenya waan gochuu qabu hakimoota illee qabannee baane miilaanis konkolaataadhaanis magaalaa keessa deemnee uummata barsiisaa ollee waan akkas tokko gaafa laallu nama seenaa adeemsaa yookiin tiraavil histiriin illee hin qabne qabamaa jira. Kana jechuun dhukkubni kun hawaasa keessa galee jira jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya of eeguu qaba. Akkuma beekamu biyyi keenya yoo dhukkuba kanaan namni baay'inaan qabame yaalee fayyisuun baay'ee rakkisaadha. Ogeeyyii fayyaa muraasa qabna. Tekinooloojiin keenya baay'ee muraasa. Biyyi kun biyya hiyyeessa waan taaneef wanti baay'een yaalee fayyisnan ni jennu baay'ee rakkisaadha. Kanaaf namni keenya dhukkuba kanaan akka hin qabamne gosa ogeeyyii fayyaa dhaga'anii wantoota godhuu qaban godhame hin waqne malee qabamnaan rakkoodha. Kanaaf waan kana immoo namni hundumtuu taa'ee ilaaluun qabu. Dhukkuba kana akka hawaasa keenya keessa hin galleef namni hundi gahee ofii akka ba'uuf illee akka yuunivarsiittis akka nama tokkoottis gahee keenya ba'uudhaaf kan isaanii adaraan bayinaa mana taa'aa manaa baatan immoo of eeggannoo barbaachisaa ta'e godhaa harka keessan dhiqadhaa waanuma gosa ogeeyyiin fayyaa kennaa oollee jechaadha. Kaleessi guyyaa gabaa guddaadhaan botti gabaan sun illee akka bakka tokkotti namni walitti hin guuramne nama gorsine nama fagaanii illee akkuma gaariitti oollee jechaadha. Tole Dr. Dumarratti eessa dhaqqabuu dandeessu amma? Keessattuu guyyaa gabaan dhadhaabatu lafa gabaan jiru kana deemne harkasii dabarsuudhaaf kan karoorfannee jirru. Amma har'a baabbicha lafa jedhamu gudarirraa kiiloomeetirii hamburraa kiiloomeetira 40 gara sana deemaa jirra. Achiin gabaa guddaatu jira. Borummoo gabaa guddaatu jira. Gudaritti qabna. Haaluma kanaan magaalotas baadiyyaallee haala ittiin qaqqabuu qabnu faladdataa dhoofne uummanni keenya hubannoo argate dhukkuba kanarraa akka of tiksuuf yaalii gochaa jirra gama keenyaan jecha. Amma mallee waanuma wal fakkaatuuf gara baabbichi. Gara oduu keenya itti aanutti wayita ceenu hawaasni aanaalee horsiifatee bulaa godina Baalee tatamsa'ina vaayirasii koronaa irratti hubannoo akka argatuuf hojiileen eegalaman jiraatanillee hawaasni hubannoo ga'aa qabaatee fayyaa ofii akka eeggatuuf tooftaa garaagaraan hojjechuutu barbaachisaa jedhan jiraattonni naannichaa. Riippoortari keenya Nasraddiin Adam gabaasa dabalataa nuun ga'eera. Xiyyeeffannoo guyyoota muraasan asitti godhameen maalummaa fi ittisa vaayirasii koronaa irratti hubannoo argachaa jirra jedhan hawaasni horsiisee bulaa gammoojjii Baalee kanneen gandoota garaagaraatti OMN dubbise. Haga dhageenyetti ammoo tinuuyyuu mootummaan labsii dabarsee ummanni akka of eeggatu jedhee harka keessan saamunaan dhiqadhaa namni addaan sissiqee bakka bakkatti akka haasissiqu horsiisee bulaan lafa gammoojjii bishaan roobni roobe lafaa waraabanii dhuganii waan jiraataniif ummata san ummanni sun tajaajila guddaa waan hin qabneef horii horsiisee bulaa bicha waan ta'eef mootummaan qarqaaruu qaba. Tatamsa'inaa fi balaa vaayirasii koronaa xiqqeessuu fi hambisuudhaaf
tarkaanfiiwwan guyyoota dhiyoon asitti fudhataman keessaa bittaa fi gurgurtaa daldala xixiqqaatiin alatti magaalaa hambisuu, sochiiwwan geejjibaa dhaabuu, manneen amantaa cufuu fi iddoowwan sochiiwwan hawaasaa itti heddumaatan kanneen akka manneen shiishaa fi dhugaatii ugguruun xiyyeeffannoo fi hubannoon hawaasni hammeenya vaayirasii koronaa irratti qabaatu akka cimu kan taasisu yommuu ta'u, hawaasa horsiisee bulaa iddoowwan neetwoorkii fi miidiyaan hin dhaqqabne jiraataniif ammoo xiyyeeffannoon gama mootummaarraa godhamu ariifachuu qaba jedhan. Akka magaalaan hojjambitti nuuftu gochuudhaan saamunaa harka isaanii saamunaan akka dhigatan bakka manatti dhuganitti marti isaanii akka dhigatan masgidatti akka uummanni agartee guyyaa jummaatti guyyaa jaamiillee akka walitti hin dhufne gorsuudhaan kana fakkaata. Haa ta'u malee akkaatuma aadaa uummata keenyatti harkaan salaama wal fuudhu bakka cidhaatti waliin ta'u bakka taaziyaa waliin ta'u kunniin ammallee hin hafne ganaa booda tafaa jira. Hawaasni keenya akkuma aadaa isaattu walirraa hiiquu kana uumamuma isaatirraa waan hin beekneef hubannaan kun sirriitti gadi bu'uu turre jiraata. Akkuma caasaa gandaatti akkuma geggeessaa gandaattis haa ta'u hubannaan kun sadarkaa gandaatti gadi bu'amee kennamuun murteessaadha. Aktuwaalii aadaa barmaatamaa naannoo tokko yeroo tokkoon jijjiiruun baay'ee ulfaataadha. Kun beekamaadha. Haa ta'uutii garuu nutis gama keenyaan godhaa jirru maa inni bulchiinsa gandaa waliin taanee akkasumas qaama mootummaa adda addaa waliin taanee gargaarsa gama keenyaan nurraa eeggamu godhaatidha kan jirru. Itti gaafatamaa buufata fayyaa Dayyuuti. Torbaan kana keessatti kaleessa irraa koree adda addaa dhaabne koree buufata keessaan jira. Abbootii amantii keessaan jiranii qaama minishoota keessaallee hin jiranii koree sanii wajjin taane mana dhuunfaa dabalatee mana nyaataa manoota suuqii harka dhiqannaa akka godhan goonee jirra. Egaa san booda immoo ekstenshiinoonni martu manaa manatti deemanii akka barsiisan goone har'a immoo akkuma argitutti muntaarboodhaan fayyadamaa waa'ee koronaa vaayirasii kana isaan naawunsii godhaa jira jechuudha. Manni amantootaa illee bakka itti salaatan illee dhooggamee jira. Karaan illee cufaadha. Nama rakkatu malee xalayaatti barreeffamee xalayaa saniin namni dalloo irraallee gara dayyuu irraallee garas deemaa jira jechuudha. Oduudhuma wal fakkaatuun uummata keenya dhibee vaayirasii koronaan dhufurraa baraaruuf wareegama kamuu kanfaluuf qophiidha jedhu ogeeyyiin fayyaa hospitaalaa waliigalaa Asallaa Qaasiim Amaanoo gabaasaa dabalataan nu ergeera. Tamsa'ina dhibee vaayirasii koronaa irratti hubannoon hawaasaa cimuu akka qabu ogeeyyiin fayyaa irra deddeebi'anii akeekkachiisaa jiru. Hojiin ogeeyyiin kun hojjetaa jiranii fi wareegamni isaan gama hundaan kanfaluuf of qopheessan fakkeenyummaa gaarii kan qabuu fi hamilee kan namatti horuudha. Haaluma kanaan ogeeyyiin hospitaala waliigala Asallaa aanaalee godina Arsii qabdu hunda keessatti dhibee vaayirasii koronaa irratti hubannoo kennuuf karoorfatanii sochii eegalanii jiru. Ogeeyyiin kunniin garee adda addaatti qoqqoodamanii kan socho'an yommuu ta'u, gareen Dr. Tulluu Kurkiitiin durfamu aanaalee godina Arsii 3 Heexosa, Loodee Heexosaa fi Doddota keessa bobba'uun hawaasaaf hubannoo kennanii jiru. Ogeeyyiin fayyaa gargaaraa Profeesar Gabii Huseeniin durfamus kallattii aanaa Zawaayii dugdaatti imaluun hubannoo kennaa kan jiran yommuu ta'u, imala isaanii keessatti manneen caatii fi shiishaatiin wal qabatee rakkooleen tokko tokko akka jiran taajjabbii isaanii nuuf eeranii jiru. Haaluma wal fakkaatuun Dr. Boonsoo Buudees miiltoo isaanii waliin kallattii Boqojjii fi aanaa Hunqooloo Waabetti imaluun hojii eegalanii kan jiran ta'uu bilbilaan odeeffannee jirra. Ogeeyyiin fayyaa kunniin uummanni keenya dhibamee akka hospitaalatti nutti dhufu teennee hin eenu jechuun sagalee guddiftuu fi barreeffamoota adda addaa qopheessuun of wareeganii hojjetaa kan jiran ta'uu daayirektarri meedikaalaa hospitaala waliigala Asallaa Dr. Namoo Amboo ibsanii jiru. Gama biroon tatamsa'ina vaayirasii koronaa to'achuuf bulchiinsi magaalaa Shaashamannee keemikaala farra vaayirasii daandiiwwan magaalattii irratti beefeera. Tatamsa'ina dhibee kanaa hir'isuuf bulchiinsi magaalichaa sochii geejjibaa dhaabsisuun alattis iddoowwan namoonni itti baay'atan manneen shiishaa fi manneen shubbisaa cufsiisuus beeksisee jira. Itti gaafatamaan waajjira fayyaa magaalaa Shaashamannee obbo Mustafaa Huseen tatamsa'ina dhibee COVID-19 hir'isuuf hawaasni nu cina dhaabbachuu qaba jedhan. Tatamsa'ina dhibee kana irratti jiraattonni magaalichaa yaada OMN'f kennaniin vaayirasii koronaa kana ofirraa ittisuuf gorsaa fi akeeka ogeeyyii fayyaa dhaggeeffachuun barbaachisaadha jedhu Lammaa Huseen. Kun bareeda. Osoo danda'amee wanta akkanaa kun itti fufee irra bareeda. Lafti kun illee maala caamarratti illee taa'anii gizeetii fidhaan laalaa jira. Maala sibiilatti biratti harkaan qaban illee darbaa yaaran. Wanti kun keemikaalli kun godhamuun bareeda.
Utu dandame akka jirutti akka magaalatti Shaashamanneetti dandame duuqadhameera bareeda. Harka saamunaan qadhaa walirraa siqaa wal cabbatuu dhiisaa kan jedhamu kana osoo akka isaan kana jenneeti kanaafuu dhibeen keenya kun nun gaaluu nun maraa nun dhaqqabuu jedha ergaa nuu kenna kana itti fayyadamuu dhaa jenna. Rabbi salaataa haga dandeenyu of eeggachuu qabna. Caalaa rabbi gadi of eeggachuu qabna. Barbaachisummaan numaafi nuufaa'eennu fi wanni kun godhamaa jiru. Namni keenya osoo gabbu'aniiti safaraan qeerroo addaraajaniiti walitti addaraajaniinu nullee waan dandeenyuun qarqaaraa hiyyeessa qarqaaraa kan qabne qarqaaraa kaan dammoo ka waa'ee kana dhageen ka waa'ee kana hin beekne dammoo akkana dhaabadha walirraa siqaa jennee osoo barsiisne meeshaa. Kana uummanni hawaasni nama dhaga'eeti osoo akkuma isaan jasa walirraa fagaataniiti namni tokko meetira tokko irraa fagaachuu qaban. Misa fakkeenyaaf namni kun ofiifii miti kan hunjaaruuf mootummaa ofiifii miti matama keenya eeguudhaa waan ta'eef uummanni keenya walirraa fagaatee ofirraa fagaatee meetira isaan jedhan eeggatee gaantii jedhan godhatee anam godhadheen jiru. Garuu dandamee gaantii godhatamee ulaagaa seerra isaa geedu ittiin bulee jedha gara kiyyaan. Tole Obbo Mustafaa Hussein jedhama itti gaafatamaa jira fayyaa bulchiinsa magaalaa Shaashamanneeti. Haalli weerara dhibee vaayirasii koronaatiin wal qabatee magaalaa Shaashamannee keessa jiru sochiiwwan hubannoo uumuu hawaasa akka hubatu taasisuu fi hawaasni distaansaa eegee akka deemuu danda'u sochiiwwan keessaahuu hawaasni distaansii eegee deemuu akka danda'uuf taasifaman keessa taaksiiwwan garaagaraa magaalaa keessa dhaabbachuu akka danda'anii fi konkolaataan nama fe'uu danda'u sadarkaa isaa parsantii 50 gadi buusee akka socho'uu danda'u taasifameetiin jira. Kanaan dabalataan hojiiwwan gurguddoo akka magaalaatti dalagame keessaa manneen namni hedduun itti wal gaheetiin sa'aatii isaa dabarsuu danda'uu fi miidhaa dhibee kanaa weerara kanaaf ta'uu danda'an jedhamu manneen akka shubbisa halkanii manneen akka caatii fi shiishaa garaagaraa parsantii olaanaadhaan guutuutti qaama nageenyaatiif waajjira fayyaa magaalaa wajjin ta'uudhaan cobsisuun danda'ameetiin jira. Hojii sadarkaa lammaffaa irratti akka magaalaatti weerara dhibee koronaa dhusaa dalagamaa jiru keessaa tokko hojii magaalaa disinfektii gochuuti. Magaalaa disinfektii gochuu guyyaa har'aa eegalleetiin jirra. Konkolaataa lamaan daandiiwwan gurguddoo magaalaa keessa jiran hunduma isaa irratti ganama sa'a barii hadhaa sa'a lamarraa eegallee hanga sa'a kanaatti guyyaa guutuudhaaf daandiiwwan magaalaa keessa jiran keemikaala farra vaayirasiitii fi farra ilbiisaa ta'uu danda'an hedduu isaaniitii fi iddoowwan silaa vaayirasiin kun itti qubachuu danda'ame jedhame hunda isaa disinfektii gochuun danda'amee jira jechuudha. Qaamni nageenyaatii fi mootummaan iddoo hunda gahuu hin danda'u. Mootummaanis uummanni immoo deeggarsa guddaa gochuu qaba. Yoo uummanni immoo deeggarsa guddaa godhee saayikooloojii fi amansiisee hubannoo guutuu argatee waan silaa ogeessi fayyaatiif qaamni garaagaraa dabarsu kana mootummaan dabarsu kana hojii oolchine wanti galma goota akka illee jiru jechuudha. Konkolaataan humna ol kan fe'uu ta'e yeroo isaa dhossee kan fe'uu ta'e hawaasni tumsa gochuun isaa isarratti waajiba. Hawaasni tumsa godhee konkolaataan kun humna wal fe'uunii fi akkaataa kallattii biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatiin fi akkasumas qaama mootummaatiin kenname dabarsee kan fe'uu ta'e fayyaa isaa irratti miidhaa fiduu isaa beekee hawaasni tumsa gochuu qaba jechuudha. Oduu maddeen alaarraa arganne keessa immoo tatamsa'ina vaayirasii koronaa hir'isuuf biyyoonni sirna awwaalchaa irratti uggura kaa'aa jiru. Biyyoota akka Ukaadoor fa'aa keessatti ammoo namoonni baay'een erga du'aniin booda reenfi isaanii guyyoota 4 hanga 7tti turuun komii hordofsiisee jira. Ameerikaa fi Awurooppaan baay'ina namoota koronaa vaayirasiin qabamanii fi du'aniin warra jalqabaa yoo ta'an Afrikaattis dhukkubichi dhawataan dabalaa dhufaa jira. The first female patient, a 48-year-old, tested positive for COVID-19. Endemics. Epidemics if pandemics jechi jar khafaan faranjii kun sadeen seen almaan nama keessa waa'ee weerar dhukkuba yommuu yeroo baay'inaa yaadata. Endemics weerar namoota kaan iddoo muraasa mul'atu. Epidemics immoo weerar yeroo tokko bakka baay'ee mul'achuu danda'a yommuu ta'u. Pandemics guddichaaf dhiyeetu tokko irra ka'uun addunyaa guutuu waliin ga'a. Biyyoota addunyaa jiran 206 keessa 206 jechuun parsantii 100 keessa 100 filmaan nama jiraatan hundi waliin ga'u. Hagooduu tawwalti qabadhuun namoota miiliyoon 1.2 irra akka mul'atu. Dhibeen respiratory syndrome coronavirus gabaasaati ammoo tan qoradhu University John Hopkins irra barreeffame namoota 60 wal galaafachuu isaa dubbata. Addunyaa waan qabattee gad lakkiftu waan dhabde fakkaate. Diinagdee siyaasaa fi hawaasummaa wanni jedhan tokkollee hin jirtu. Manni barumsaa, manni amantaa, iddoon bashannanaa,
sochiilee uummataatiif hojiileen idilee hundi sabab kooronaatti waan dagataman fakkaatu. Ollaan balbal cufatee eegi nagaa bultee nagaa oolte waliin jedhas ji'ooti lakkaa'amu jiru. Reeffi namoota sabab dhibee kooroonaatiin du'anii guyyootaan boodaman keessatti tajaa'uun mootummaan kabaj tokko malee ilmaan namaa du'a buyyaddi awwaalchaalleetti nuwwisiyyoo gargati ilaalu caala wannoonni nama deessan jiru. Dooti ilmaan namaatiif aadaa du'anii awwaal dhabuun immoo dulammeessota Oromoon dubbata. Quncaarra ilmaan namoota ergata as wabubbuluu dubbata. Viiktor Moroodaa jedhama. Gameessu umri 38 yoo ta'u biikibba Ameerikaa Ukaadoor jedhamtee jira. Dhibee kanaan faalamee lubbuu dhabeen duub guyyoota furiin bood poolisiin awwaalamu maatiin dubbata. Reeffi isa tortoruu irra kakaa'e manni inni keetu ragammaa foolii jabaa waa weerarameef bakki xirimdham jechuun maatiin midiyaatti. Jooniyaataan iskaleetaa hojjeta fayyaat reeffi namoota erga du'aniin bood torbaan guutan ilaan argu xiyyaaf dhalachuu na jibbisiisee je. Maatiin poolisii bilbiltus nami siibirmat waan hin jirreef reeffi ilmaan namoota karaa roore buluu jirjechuun gaazixeessa inni PR'tti. Nam jaalatan tokko du'aan of bira dhabuu waan jajjabdu. Amma immoo sabab dhibee kanaatiin du'a keetiin lawwaalachuu dadhabuun ilmaan namaatiif dhibbuu dhibe. Namoonni kun dhukkubichitti cimee yoo jargar hospitaalaatti ergamu. Maatii keessa nami tokkollee hin gulinde. Duulle miseensi maatii bakka hin jirre mootummaan awwaalama. Nagaa walta dhaamachuu war du'a bir deeman irraa fajechuuf waan dhaamatan qabaatanillee carraan akkas hin kenna. Boo awwaalaaf taasisaa malee ilmaan nama awwaaluun Itaaliin sarar qararratti argamti. Ispeen, Ameerikaa fi Faransaay taanuun tikeetti du'a ciruu jiru. Biyyatti Doonaald Tiraamp Ameerikaan namooti 300 ol dhibee kanaan jala qabamu weerar dhukkub kanaatiin dursu irratti argamti. Itaalii, Ispeen, Chaayinaa, Iraan, UK, Netherland, Jarmanii fi Beeljeem dhabanaasa dhibee kooroonaatiin jara warraan miidham tokkollee waan jirin fakkaata. Afrikaatti immoo dhukkubichi suutumsuutaan daangoo fi dura sikfachuun gabaasa godhutan bocadhuu jiru. Namooti 9,000 ol dhibee kanaan qabamuun 383 illee lubbuu dhabuutu dubbata. Afrikaan kibba namoota Afrikaa keessa dhukkubichaan qabamaniin dursuu jirti. Aljeeriyaan immoo namoota 330 dhiyaatan awwaaluun sarar qararratti argama. Egypt meeshaalee wal'aansaa fayyaa xiyyaarota waraanaa 2 guutuu xaaliyaaniif ergiteetti. Dubbii himaa pirezidaantii Egypt kan Abdul Fattah al-Sisi wabeeffachuun CGTN akka gabaasetti deeggarsi kun hammeenyaa dhibee kanaan rakkoo hamaa xaaliyaaniin argaa jirtu giddugala kan godhatedha jedhan. Tumsi kun miira michummaa biyyoota lamaanii bu'uura kan godhate ta'us dubbii himaan pirezidaant al-Sisi CGTN'tti himaniiru. meeshaalee kanneen xaaliyaaniif kan geessan ministeera fayyaa Egypt Hala Zaydi. Ministeerittiin yoo xaaliyaanii gahan ministeera dhimma alaa xaaliyaaniin simatamuun deeggarsa yeroo hammaataa kanatti Egypt biyya isaaniif gootes dinqisiifataniiru. Weerara kana hordofee biyyooti akka Chaayinaa fi Tarkiin illee meeshaalee wal'aansaa fayyaa xaaliyaaniif erganiiru. Biyya addunyaarraa ogeeyyii fayyaa hedduu horachuun beekamtu Kuubaan ammoo hakiimota 52 ergitee fi turuun ishee ni yaadatama. Oduu keenya xumuraatiin jiraattonni godina Arsii aanaa Ballee qaamni nageenyaa sababa hin beekamneen reebicha nurratti raawwataa jira jechuun komatu. Waajjirri bulchiinsaa fi nageenyaa aanichaa ammoo qaamni nageenyaa nama reebu aanaa keenyayyuu hin jiru jedha. Abrahaam Birruu gabaasaa dabalataa qopheesse. Jiraattotni godina Arsii aanaa Balee qaamni nageenyaa sababa hin beekamneen reebicha nurratti taasisaa jiruun nageenyi keenya boora'ee jedhan yaada bilbilaan OMN'if kennaniin. Haalli kan keenya illee baay'ee ulfaataa beesitti humni Oromiyaa addaa kun haala ergama addaatti nuti uummata baay'ee miidhaa jiru. Maaliif ka'uu qabee innaa uummanni nuti kallattii dhibeeti waan tokko tokkoon dararamaa jiru uummanni maaliif hiikamaa kan jedhu kanaaf bakka uummataatti dhufaa zindineetuma jilbiibbii oofu rakkichi maaloo kan jedhamu ta'e bakka isaan zinjidhanii rakkoo tokko gaafachuu hin danda'anii kamatti dhufa zinjidhanii dabaddabuudha. Bakka keessoon isaanii maal akka ta'e nuun gallee nama tokko haasofsiisanii waan akkanaatiin jedhaniini fuudhanii deemanii faasofsiisanii dabaddabanii halkaffaa zinjidhanii gadhiisan akkasumas wanta akkasii kun baay'ee jibbisiisadha baay'ee irra tutturanii yoo duraa sababa haaluma tokko tokko yookaan haala tasgabbii jalqaba dhufan irraa kan jennu ta'eetuma akkamatti duraatti ilaalaa turre. Kun namni oomisha jechuun hojjetachuun hin jiraanne reeffa keessa subateeman kana qabuu danda'a. Sirriidha kan dabaddabamee amma qaamni miidhameetu iyyuu hammanatti gala hedduutu jira amma isuma keessa iyyuma keessa. Uma bakka osoo oomisha fa'aa bakka badheematti hojjetachaa jiran iyyuu fakkeenya namni tokko tokko baadiyyaatti oomisha battumatti hojjetata waan ta'eef dhimmoota iyyuu namni imaltuu badhee adda addaa yoo inni jedhu reeffamaa jira waan ta'eef.
Reebichii fi doorsisni akka malee godhamutti jiru kun namoota irratti fuulleeffate qabaachuu himu jiraattotni kunneen. Wanti jiru bakka haalli haloo bakka qeerroo isaan haala jiru duumsura bakka qeerroo tokko akka maali jenne yoo wal bira dhaabatan yoo maal jedhan arganii dabaddabuudha. Xiqqoo rifeensi dheeratee taanaan yookaan akkasuma qabanii bakka lafarra oofudha waan isaan beekan dabaddabu bakka ala sirna hin jirre jechuudha. Arganii malkaatti naqanii qilee buusanii uummata baadiyyaan beekanii lafa akka jiru. Tarkaanfiin kun tamsa'ina dhibee koronaa vaayirasii ittisuutiin wal qabataa jennee gaafannee jirra. Kanarratti immoo tuyyuu uummanni namni gabaa deemee yookaan namumti dabaddame kun nama gabaa deemuu miti. Kana dura odoo dhibeen kun walitti hin qabaminaa jedhamin kan jammaramedha dabaddamaa kun jalqabuma isaan seenanii. Kana malee wanta biraa gara dhibeetiin hunduyyoo baraaraadhaan maatiin ofii dhiyeessara. Kanarratti hunduu beekan. Itti aanaatti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenya aanaa balee obbo Dabalaa Gubbaachoo dubbiin qaamni nageenyaa nama reebaa jira jedhu olola jedhan. Oduu olola sin jedhaniirtuma afarfamu malee poolisiin humna addaatti illee waan nama reebamtu hin jiru. Wanti akka qaama nageenyaatti illee namni nutti himatee ani reebbamee ani harkana ta'e jedhamee kallattumaa wanti nu bira ga'ellee hin jiru. Daawwattoota OMN oduumaa kan qindeessite riippoortara keenya Shamsiyaa Nashiyoo ture oduun sa'aatii kanaaf qabnu kanneen turanii waan waliin turtaniif galatooma.